daawwattootaa fi dhaggeeffattoota gabataa miidiyaa sagantaa dubartootaa akkam jirtu nagaa keessanii. Yeroo darbee keessummaa adda addaa isinii sagantaa dubartootaa irratti qabadhee isinii dhiyeessaan ture. Har'asii keessummaa keenya Koloraadoo irraa aadde Dahabe Abdellaa waa'ee haala biyya keessaa labsii yeroo muddamaatii fi isumaan wal qabatee kanaan dura irratti hojjetamaa kan ture waa'ee rizoluushin RH 128 irratti haasa'uudhaaf isinii dhiyeessineerra. Kan isin keessumsiisu ani Yeshii Tolasaatii. Keessummaa keenya aadde Dahabe baga nagaannu argamte siin jedha. Akkam naguma? Galatame aadde Yeshii baga nagaannu eeddeetis nagaa galata. Ayyeegaa aadde Dahabe akkuma beektu biyya keessaa gidduu kana akkuma hundumti keenya beeknu waa'ee labsii yeroo muddamaa kana amma gaa hojiirra hooleera yookiin immoo xumurarra gaheera. Waa'ee kana ati akka nama Oromoo tokkootti yookiin immoo akka dubartii Oromoo mirga dhala namaatiif yookiinis immoo dhiibbaa dhala namaa irratti gahu irratti hojjetutti akkamittiin duukaa buutee walumaa galatti waan kana akkamitti nuuf ibsu? Waan seena qabeessaati paarlamaan irra hojjete. Waan labsii atattamaati irratti jechuu. Waan hanga arraan tana arge irraa dhiyeenya kana ammaas deemaa ture irraa guyyaan arraa kan Oromoon akkasumatti sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessatti miidhaman hundinuu eeggataa turan isaan wanni eeggatan labsii atattamaa kun nurratti hin ta'u waan jo'u eeggatan jechuu uummannillee nutilleen akkasumatti waliin eegaa turre. Yoo ganama kana lafarraa ka'ee arguu akka nama Oromoo takkatti waan nama kan wal faalleessuun argee gara mootummaatiin isaan injifannoon gabbaan ijaan wanni isaan rippoortii godhan 395 vootii arkannee kan jiru tokko jira. Ammoo rippoortiin achi keessaa gabbee warri paarlaamaa 547 waliigalteetti warri har'aa achi keessatti walga'ii kanarratti argame 441 Oromoon kan filmaata kana maali morman jechuun warri mormee 88 kaan immoo 7 kan voot godhanii waliigalatti warri tole jee voot godhe 346 nambarri kan dhufe waliigalteetti 346 ammoo akka warra hayyootii seenaatirraa irra dhageenyutti 360 argachuu qaba wanni labsii atattamaa kun darbuuf jechuudha hojiirra ooluuf. So akka lakkoofsachi keessaa gadeen labsii atattamaa kun kufee jechuudha. Garuu warri achi keessa jiru warrichi keessaa gabbee keessattuu abbaan duulaa injifannoodha jee labsee gabbee 395 bakka irraa fideen beeknu sanii inni ka gabaasaa jiru. Miidiyaalee akka dhageettii waan tokko tokko irraa dhaga'utti miidiyaan biyya keessa jirus dirqamaan akka 395 san rippoortii godhuu fi akka labsii atattamaa kun darbee jirutti baasee sanirraa miidiyaalee takka takka kan addunyaatti illee darbee jira jechuun waan salphina. Gara kaaniin ammoo uummata Oromoof yoo akka heeraatti kan deemute labsii atattamaa kun hin darbine waan jirutu bahee jira. Uummata Oromoo qofaa miti uummata biyya san keessa jiru cunqurfamoota biraas waliin kuni gara uummataaf injifannoodha jeen yaada akkan tala Oromoo takkatti. Garuu ani wanni tokko kan akka maleetti natti mul'ataa jiru mootummaan kuni paarlaamaan miseensi paarlaamaa irratti filmaata godhuu dhabes biyya san waggaa 27 darbe afaan qawweetiin bulchaa jira. Kanaafuu afaan qawwee saniin deebi'ee bulchaanis shakkiin mataa kiyya keessa hin jirti akka Oromoo akka intala Oromoo takkatti. Yoo ammoo akkuma lakkoofsa san irratti jabaatanii namni hundinuu fuulduratti dhiibanii wanni kun hojiirra hin oolu ni kufaa biyyi akkasumatti fuuldura deemti deen yaada. Osoo rakkinni labsii atattamaa kun deebi'ee irratti hin deebiin. Galatoomi. Egaani walumaa galatti paarlaamaan kun akka nama 547 qabuudha. Warra achitti argamee haa ta'u jedhuu fi hin ta'u jedhee fi warra
immorminesi inde garresi duwa maqa kasanitu itimone raje animale warra chiti nargamini la kopsi sani akasumati radarbe jechura hata uyu kuna kasumata yeu tujiru torbanto kodura media dadaratti biya kesas kane gamature parlaman oromia bulchisi obolamati ngegefamu walgai yeromu dama kana infudan nuje edubatera ibatti waye kana infudatu je amature ati wan kana ratti mal je tahalama namni ibbi sadifa kurtami da hatau tau qabaje de arkabase kana yero walbira qabde lantu kan waye parlama oromia kana akamitti nitu hilal ani akka mo takatti eduna gaddisise malif akko umanni biya fesas te kan biyalas saba oromo qofo so intani sabni biratille worri parlama kana keso jiru yo umata haqana ma yadute harka dibba waye lafsi yero muddama kana ni mormani janne yadatu worri biya sakasumatti abdate garu yo nanni dille kuni degere saisa argisisu ane duna gaddisise malif namni kenya kesatu waye torbal laman darbe kana naqamte fi dambidollo kesati taaju adunyan justi laalajerti biya kenya kesati motum mansan ummata kenya digaisa dangalasa jira ummata kenya qofo sontane kan birasa kasmati jira sanifu ani wari parlama kuni haqa mirga ilmanama yokan ummata bakkaisan bufate lalani achitti kana vote godano so inten motumma kana dibai sasodataniti want to ko maguya la mafsaden kana kensatti kan daga turre hulaula tirre demani warra misenso ta parlama kana kaisan lapsayro muddama kana degger saisan sagale kanani fi kan dibani ratti godamatu kana ti fakatuti ani dibai ti godamen qawwe sodatanis jarrukuni kan deggeres ni fakata kana kensattis dinni oromo tokko ko acci kensatti ni argama warra ella mol kasebot kudu sachi kesati ni argina midiaratti kanneni soromong miti kesagal chuqaba ummania kuna warra kam yakate ana kana mata kudarra wannin gafata ture ummata wan lafsa muddama kana sagale kanne makani sandi gajibe ummani oromo sontane ummani ethiopia undinu balale satu qabane akanatti fakatutti yadafi yakuni ummata kana qofo sontane kana mata kotti ani wani natti mullate durata ota opidio kesatu dr abi esajra warra kesa alatta fesani wajin arra oso ilmi ilman oromo digni sani akka bishani tilafatti dangala jiru lubbu nisani ba jirtu isa maltu tu hambise kanjoutu matafi ya kesa dema wale anaka intala oromo takatti kana ramasa wanta ko kadagachu in kamne dubalti dete guya shani momani jani himani tujra kuni ummata fi yara alattin hafu jette isina chike sada ite sagale kan kanite tu jachu kana fu ani kana kaisati wannini nanjo kambra injuru irregudani me umani oromo dr abin isan malaka isan bise warrakan is malaka isan mudate kana wordofu da kan barbatsuani yo labsukun darbus darbu batus hayi halini biye kesa kana walfakata namni hedun immo wanti kuni arka sadike sa arka lamayu ingune kana fiyu serarran olu gana dubbi qabaje chajiru biyi bakkelle wan kana kan fudanne da United States sinisi halli biya bakketi fudatamu jidamu sati amma moyti dabalame wan kasi kun ojjetu sa kuni rakina kami huma yokin mo ilalcha biya gurgudata nakka warra ka United States fayir biratti ilalcha kami qabata jette yadda atille kana nu debisautu jirtu bayyarale namni na qunnama nu je ejira yo bilbilinu baye abbasan le qunnabun yala amma sitti biyi bakke wan kana kamitti lala jettetu yadda tiyada ke asirat balisteutu nu ipsite
biyyi ala tan biyyi mirga namaa akka eegamu deeggartu cuftinu ani wanni kun akka waan ajaa'ibaa itti ta'ee mul'ata jeen yaada. Maaliif tokkoffaa nuti wanni gaafataa turre waan ji'a kudhanan labsa muddamaa akka ji'a kudhanan darbe keessatti namoota miidhamee fi namoota rakkatee namoota hidhaman akka isaan nu ba'ani kan gaafachaa jiru. Yoo amma mootummaan kun irratti deebi'ee labsa kana lammada baasu wanni kun warri keessattuu ani kan dhagaa jiru warrata Awurooppaa tokko tokkos hin jira warra Ameerikaa keessattuu harki 90 isaa kan waan kana hin deeggarre irraa komii qabaninatti isaan kan nutti himan jechuu ani kan irraa dhaga'uusi kaalaattis bakka cufatti kan argaa jiru. Haayyee yaalaan jiraa nama biyyaa kana galchuudhaa fi ammasitti amma nama kana arginee galchinutti yeroo darbee waa'een riizoluushin 128 irratti deemtanii warri Kooloraadoo warri kana eegaltaniis warri Itoophiyaa koominiitiinis Oromoon naannoo biraas isinitti dabalamee akka dhaxxanii dubbattanii sagantaa kanarratti dhiyeessinee haasofnee turre. Yeroon kennamee ture yeroon kenname kunis ekspaayirii ta'eera. Haala kanaan wal qabatee waa'een riizoluushinii kana waan kanaan wal qabatee akkam ta'uudhaaf adeema? Amma Itoophiyaattis Ameerikaan delegeetii ergiteettii jedhama namoota ergamanii dhaqaa jiru jedhamu. Mee dura riizoluushinii yuutuu naqin warri dhaqaa jiru kuni waa'ee labsii yeroo muddamaa kanarratti dubbachuu dhaqummoo waa'ee riizoluushinii sanaatti immoo waan kana wanti xiqqubaa qabdu jira adda daaboo? Ani kan dhagee namni achi deemu kun Secretary of State waa'ee riizoluushinii wajji walitti qabatee osoo hin taane waa'ee rakkina biyya Itoophiyaa keessa jiru akka ajandaa tokkotti qabatee ammaas Itoophiyaa qofa osoo hin taane Itoophiyaa dura waanuma dhiibbaa mirga namaa kanaan walitti qabatee ajandaa tokkichaan isaasanii san boodaas wanni biraa kan mari'atamus ni jira jaanii dubbatanii ammoo keessa isaa diiteelii ani hin beeku ka riizoluushinii wajji walitti hidhatee miti biyyoota Afrikaatiis ni dhaqaa kan jaamu kan nuti dhagaa jirru. Ni laallagaa achi waanuma waliin irra geenyu ammoo diiteelii isaaniin qabu ammaan sana ka Secretary of State. Hattoota keenya waa'ee labsii yeroo muddamaa ilaalchisee biyyarraa nama bilbilaan haasofsiisne qabna. Obbo Hundasaa Beekaattiin isin dabarsaa nu wajjin dhaggeeffadha. Waa'ee labsii yeroo muddamaa kana gabaabaadhumatti maaliif akka inni barbaachise dhaggeeffatoota keenyaaf utuu naa ibsitanii sagalee keessan guddisaan dhaga'amu. Haa ta'u galatoomi labsiin yeroo kun akka dhaabbata siyaasaa biyya bulchaa jirutti rakkoo biyyattii keessa jirutti dabeetoomi kallattii kan ka'an jedhamee fudhatama. Haa ta'uuti garuu labsichi akka waliigalaatti haala tarkaanfii biyyattii fiduudhaaf hin danda'u kan jiru paartiileen siyaasaa biyya keessaa ta'e uummatni biyyattii labsichaa ofitti fudhachuu hin danda'amne sababni isaas biyya keessa jiru kan boruutti ta'u labsii yeroo muddaa baasuutti hin taane tokko fudhachuu ta'anii rakkoo uummaticha keessa jiru haala uffata biyyichaa keessa jiru uummaticha marii dhuguu qormaata ta'aa ture. Labsichi keessoo isaa immoo uummatichuma durattuu kan inni fudhatama dhabamee sirni guddaanii rakkoon uummaticha keessa jiru labsichaan qormuudha hin danda'u. Sababni isaa kan hin barbaade uummatni rakkoo bulchiinsaa qabaa rakkoo gaggaa qabaa. Keessattis rakkoo utuu namni baay'ee du'aa jiru mirgi nama baay'ee ta'aa jiru utuu namni garmalee miidhamaa jiru sababa gaaffii mirgaa gaafate fakkeeffamaa jiru labsii kun fudhatama hin qabu. Labsichis immoo uummatichaa bakka bu'ee deebii uummataaf rakkoo uummataa kan argisiisu kennu kan danda'u waan hin taaneef labsichi fudhatama hin qabu. Walumaa galatti akka kanatti kan inni ilaalamaa jiru amma.
Yega fudhataman qabunaan jettaniitu kuni saba biratti laphee sabaa sammuu sabaa keessatti garuu paarlaamaanii walitti qabamee murtii akkamii dabarsee sagalee akkam akkamii kenname kanas immootu gabaabsitanii warra gabataa miidiyaa hordofuuf ibsitanii hoo? Maalti egaa paarlaamaanii jettii otaa hin taane ta'ii addaa kennan jechuu keessatti jiru kaleessa galmeessaa oole. Ta'ii addaa gaafa ittiin jiru tokko paarlaamaa woca paarlaamaatti kan gabbii hin qabne kan bakka uummata bakka bu'ee deeme kunuunsumtu lafa inni itti wal lolu dirree wal lolaa ta'e kaleessa. Lammaffaa moo paarlaamaa addunyaan hin qabdu ammayyaa keessaas paarlaamaa fokkisaa ta'ee kan inni kaleessa mul'ate wanti dhibu namni uummata bakka bu'ee dhaqe kun lafti paarlaamaa keessa taa'ee harka lama ol kaasee waan hojii argisaa kaleessa paarlaamaadha jechuun dandeessu dirree waraanaatti yoo jechuun danda'ama. Isa dhaffaan immoo paarlaamaan kun kaleessa kan argamuu qabu nama shanii fi soddomii sagaliidha. Garuu namoonni sagantanii sadiif paarlaamaa irratti akka inni hirmaatti dorgomanii jiru. Walumaa gara paarlaamaan Itoophiyaa kaleessa paarlaamaadha jechuun dandeessu dirree waraanaati. Dirree itti lolliin fayyadu dirree itti inni tokko maaliif harka kaasuuf itti jiree itti wadaarreffataa ba'e yoo jechuun danda'ama. Seenaa biyya itti keessatti paarlaamaa fokkisaara kaleessa kan inni galmeesse. Kanas ta'u kanas garuu lafti yeroo muddamaa akka inni mirkanaa'u harka caalaan akka darbee jiru kan ka'ee garuu sirriin fudhatama hin qabu akka heera biyyattiitti. Sababni isaa maaliifi lafti kun darbuudhaaf harka lama sadaffaa hirmaattota paarlaamaa keessa paarlaamaa sana argachuu qaba ture. Haala kanaan garuu namoonni kalees argaman nama dhibba afurii fi afurtamii tokko duwwaadha kan argamu. Nama dhibba afurtamii tokko jechuun maalni saadaamaa keessaa namni sagantamii saddeet akka mirmaan mul'atee jira. Yakka cimaadha. Mirga irra darbee jechamaadha kuni. Sagaleen nama uummatichi bakka boqote akka inni paarlaamaa keessa hin galle jechuun yakka irra darbee jiru kuni badaa bakki cimaadha kan inni jettee qabu. Isaan kana keessaa garuu namni saddeettamii saddeet akka lafti inni kanoome yoo inni torku namni torbamoo qallisee ilaaleera. Walumaa gala garuu lafti paarlaamaa keessa namoonni jiran hundumtu argamanii namni sagantamii saddeettamuutu argamanii waliigalaan namni sadii jaatanii rakkoo yeroo kun akka inni darbu lama sadaffaa mirkaneessuutti irra turu. Garuu namni dhibba sadii namni sagantamii saddeet waan ala jiranii walumaa gala paarlaamicha keessaa namni dhibba fayyadamanii sadii akka labsiin kun hin darbine shoora waan taphatanii jiraniif walumaa gala labsii qofaadha jechuudha. Ammoo harka qofa dhagaatanii harka saalaadhaan mirkaneessanii boqonnaa seera biyyattii keessatti barreeffame qabsiisuu waan ta'eef labsiitti fudhatamaa akka hin qabne ta'ee jira. Akka nuti garuu paartiin biyya bulchaaru qabsiin kun akka inni darbe mirkaneeffatee itti fufee jira waan ta'eef kun immoo uummata biratti fudhatamaa qabu. Uummata biratti immoo kokkora garaagaraa taasisee jira. Saamuma isaatti jira. Oromiyaa keessatti jiru karaa tokkoffamee jira. Humna waraayyaa qabiyyaa sadan doorsifamaa jiru. Agammaatti kaleessa akka fakkeenyaatti namni shan maddiirraa galgala. Sababu wallaansiidhaan akkasiin namni shan rukku. Namni jiru yeroo matana namni sadii immoo jireenya gidduu akkuma walii galaatti labsii kanaa waan ta'eef kallattii darbe. Labsii sanyii dhabduu irratti walitti kan mataa isaatiin kun Oromiyaadhaaf dadhabbii hin qabu. Beekumsa keessa jira jechuudha. Ammas gaaffiidhuma isin haasaa isin haasoftan irraayyuu gaaffii adda addaan qaba. Gaaffiin koo inni itti aanu waa'ee Oromiyaa tuttuquu calqabdanii turtanii lixii Oromiyaa gidduu kan akka rakkinarra jiruudha. Keessumaa Dambidoolloo fi Naqqamtee keessa Qallamee Wallaggaa fi ba'aa Oromiyaa kan lixa Oromiyaa Naqqamtee irratti rakkinni guddaan akka jiru miidiyaa irraa duukaa bu'aa turre. Haalli kun amma gara iddoo biraattis akka qaqqabaa jiruudha kan natti ibsitan. Meetti dabalaati
irra deebi'aati akkamittiin gara mandiitti gara iddoo biraatti gadi bu'uu danda'e haalli karaa'o namni wal keessa deemuu hin danda'a ituu kana irraa jalaan naa ibsitanii obbo hundasaa. Haata'u galatoonni egaa akkuma jalqabaatti itti bu'uu yaal ta'e labsiin kun immoo kan maaliitti nyaatanii guyyaa 15 dura mataasaa akka inni hojiirra oolu paartii biyya bulchaa jiru kun murteessee jira. Jatti immoo magaalaa waan Oromiyaa magaalota gurguddoo akka dambiqqoo fi naqamtee irratti dhibbaanisa utuma maallaqaan mirkaneessin akka sarkaan dhibbatamu ta'ee jira. Haala kana keessatti namoota baay'ee dhabdee fi biyyattiin keessumaa naannoo dambiqqootti namoonni dhumaa turaniiru. Naqamtee irratti namoonni dhumaa turaniiru. Hattuma immoo magaalonni kun akka tarkaanfiin humna waraanaa irratti fudhatamu godhee jira. Paartiin kun utuma labsiidhaan mirkaneessin dhufeessin jechuuf akka tokkotti garuu rakkoo hamaa nama waliin gala dambiqqoo irraa faca'ee qaamti irraa faca'ee irra haalolee garaagaraatti fakkeenyaaf amma bukkee bakka jedhamtu waanaan guddinaa walakkaa naannoo naqamtetti jiraattu achirraa namni eegata guyyama dudabsii kun jalqabaa hin jiru. Karaa dhuguun lagannaan gabaa hundaa yaada waraanaa humnaan namoota gabaa seeraa nama gaara tarte calleewwan ta'uun kun ta'ii danda'a dhiyamaa ta'ee bu'ee jira. Gara guddina walakkaa gara aanaatti babal'ate baroo biyyoota jedhatu irratti hundiraa yaada gabiyyaa. Callisee waan magaalaa keessa darbaa jiru namoota jiraattota magaalaa lama ta'ee darbe yeroo hospitaalaa namni guddaan tokko immoo hospitaalaa galanii jiru. Walumaa gala wanti xiqqaaraa taasisee amma namoota gurguddaa irratti tarkaanfiin utuma labsiin kun hin geggeeffamanii dura akka fudhatamu mootummichi dursee waan murteesseef labsii kana. Wajjiitti hiikuu dirqamaa ture jechuudha. Labsii jedhuun utuma mirkanaa hin dura jechuudha. Walumaa gala jiru Oromiyaan labsii gara fudhachaa jiru. Amma taasii kana tarkaanfiin tokko Oromiyaan siiti iddoo garaagaraa irratti amma dandoolloo amma bilbileen ture. Dandoolloon faatii kana makiinaa dhiibii namni karaa irra deemu kanneen sagalee magaalaa dandoolloo hundi jira humna waraanaa. Kora bittinneessaa raawwan haachaa poolisii akkuma kana immoo poolisii Oromiyaa meeshaa namoota baatanii deeman akkuma magaalattiin akka seen kontirool taatee jirtu isaa turanii akkuma kana immoo as magaalaa naqamteessa akkuma kana magaalaan dhiirri eessuuf hindi dabalatee aanoleen jala jiran hundi isaaniyyuu kallaa qabanii. Biddaa isaanii biddaa labsii sirna dhuguugaa uummata irratti labsame kana akka fudhachuu hin qabne baachuu akka hin dandeenye yeroo dhumaatiif akka ofirraa faccessuu danda'an kallattiin itti galfamee jira jechuudha. Mandiin immoo mandiin walumaa gala bukaataan irree waraanaa ta'ee jira jechuudha. Kanaaf Oromiyaa keessa sochoon hin danda'amu kaleessa isaanii taatii murtoon kun itti dargarraa kaasee. Karaa cufateera. Seensisa irratti danda'amu qonnaataan keenyaa qofa qonnaa keessaa kaasee amma magaalaa kunoo siiqee gambeelaa ga'u daangaa Oromiyaatti karaa konkolaataan deemuu hin danda'u amma walumaa galasa karaatti qonnee jira tasgabbiin gochoofnaa keessatti labsiin kun labsii dhuguugaa ta'etti labsii dhumaatiin Oromoo itti mirkaa yookiin immoo Oromoo qofaaf labsii ta'e ta'ee fudhatamee jira jechuudha. Dhugumatti immoo gaafa ta'etti ilaallus labsiin kun labsii uummata turuuf qophaa'e malee labsii ittiin nagaa biyyaa tasgabbeessuuf qophaa'e. Addumaan immoo Oromiyaaf Oromoon labsii kana dhaabbileen obbiidiyoonis amma danda'amaa ta'etti ofirraa qabuuf yaalii goreera. Garuu humnaan ol waan itti deemaniif isaatii kana labsiitti fudhatama hin qabu jechuudha. Oromiyaan kataa jiru kanaaf nagaan jira jechuu hin danda'u. Hayyee obbo Hundasaa hedduun isin galateeffadha yaada kana hundaafu. Gara dudduubaatti deebi'ee gaaffii silaa waa'ee lakkoofsa paarlaamaa namootiin argame 98 suni rakkina maaliitiin adaba maaliitii irratti godhame
jarri kun immoo kan oromiyaati immoo naannoo kamirraati haalaa wanti beekamu jira waa'een jara kana warra 98 akka irratti hin argamne godhaman kun. Haa ta'u galatoon yoo mootummaa guutuutti oromoodhaaf jechuu baattee odeeffannoo dha gaakuma odeeffannoo amma jiru namoonni sadi naamu dhaabatee akka irratti hirmaanne godhamani akka odeeffannoo amma jiru boba'aa jirutti oromootuma jedhama. Yeroo pirezidaantonni dhimma lafti ariifachiisaa kana akka marii cabamani fakkii adwaa'ee yeroo kallattii achirratti kan taasisan argaatii kuni uummata kana miidhuudhaaf dhufee uummata kana tasgabbisuu danda'u uummata kana tasgabbisuu kan danda'u nyaata qabu walii ta'anii mariisisuudha yeroo jedhametti hooggantoonni labsii kana akka isaan fudhatan dirqisiisaa rakkoo naamusa jedhamanii irraa dorqamanii garuu walumaa gala hundi isaanii gaariifoo immoo rakkatiin jechuu kan salphisu. Eeyyee obbo Hundasaa Beekaa ibsa waa'ee dhimma biyya keessa jiru laalchistanii nuu laattan hundumaa fi baay'een isin galateeffadha. Maqaa Gabataa Miidiyaa. Dahabe egaa amma immoo gara keettan deebi'a. Waa'ee rizoluushinii 28 yookiin immoo qoqqobbii 28 deebina. Amma gaa isa itti akkuma sila jedhee baatii tokkoofitu carraa kennina jedhaniiru baatii kana keessatti namni mana hidhaatii hiikameera namni meeqaan meeqammoo ajjeefameera gidduu kana waan lixa oromiyaatti ta'aa jirus hundumti keenya miidiyaa irraa quba qabnaa kanaan wal qabate waa'ee rizoluushinii kana wanti dhiyeenyatti isinitti dubbatan yookiin immoo baatiin dhumeera wanti godhamuuf qophaa'ee jira yeroo darbe yeroo haasofne koospoonsariin nama 77 ture. Amma nama 85 ol siqeera. So abdii akkamiitu jira? Haalli kun kanaaf maal mijeessa? Gara koospoonsariin abdii gaariitu jira. Warri nuti duubarra qunnamaa jirrus kan eegas booda arganne jechuudha. Koospoonsar godhus koospoonsar godhaa jira. Kaanis waa'ee rakkina amma jiru kana hubataa itti yaadaa jira. Kaan irraa ammoo akkuma ati jette guyyaa 28 akkuma gaafa darbe wal mari'annee turre kan nameef mootummaa Itoophiyaaf waan rizoluushinii kana hojii irra oolchanii waan kanatti akka illee rispoondii hin goone mootummaan Itoophiyaa maaliif akka mootummaan Itoophiyaa heera addunyaatti illee hin kabaju biyya san akka afaan qawweetiin bulchus ni beeka. Biyya Ameerikaas ta'ee biyyoota addunyaas akka waan tokkoffaa kan inni lootarii Itoophiyaan qabdu anti-terrorism proclaim kan jettu san qabatanii akka favor child jechuun akkasitti qabatee jira addunyaa waan sanaaf karra kinni isaa mudatu ittiin fakkaatu mootummaa kana. Kanaafuu amma nuti isteeppin lama daatan gaafa sana addaan deemne yoo guyyaa kanatti laaga feebraayirii 28 isaan waan godhamuu kana qabu godhanii warra United Nations High Commission achitti seenanii akka investigate godhan manneen hidhaatii fi warreen buqqee jirus yoo hayyamuu baatan maarchi takkarraa kaleessa irraa jechuudha kaleessa guyyaa tokkoo irra lammata. Sanirraa ka'ee kan lamadaa ofiisni Kevin McCarthy akka rizoluushinii kana kaalandara irra kaa'ee rizoluushinii kun osoo guyyaallee inni irra osoo jilleen taanetti vootiif akka manatti gadi bu'u jechuu kan nuti gaafataa jirru kan isaanillee ni wajjin agirimentii godhan jechuudha. Kanaafuu guyyaa lamaan kana kongiresoonni hundinuu ofiisa hin jiran guyyaa. Kamisaa fi jimmaata jechuudha. Maali du'a biligiraamiif waan ofiisarraa bahanii jiraniif ilaa hanga mandeetti hin deebi'anii waan jootu nuuf deebi'ee kanaafuu deebii lammadaa nuti mandee eeggataa jirra jechuudha. Baay'ee tole egaa. Egga akkas ta'ee abdii dhumaan eegna jechuudha. Kana haala biyyaatti yoo deebine. Kuni murtiin kun murtaa'ee hojiirra ooleera yoo
namni shanis kudhanis koo gootii godhee mootummaan yeroo barbaadu waanuma barbaade gootii guutes dhiises hojiirra akkuma filannoo godhamaa ture hojiirra oolcha. Kanaaf iyyuu qeerroonii fi sabni Oromoo inni hafe inni waan kana hin fudhannu jechaa ture. Inni yeroo Somaaliirraa namni miliyoonatti siqu Somaaliirraa buqqa'ee iddoo qubatu dhabee rakkachaa jiree ture wanni kun hin baane. Labsiin yeroo muddamaa kun hin godhamne amma rakkina maaliitu dhalannaan labsii yeroo muddamaa kun ba'a jedhanii warra dubbii kana fudhachuu dadhabantu jiru. Mootummaan immoo abbaa qawwee itti gadhiisa. Kanaafiyyuu haala akkamiitiin yeroo kana keessa akka darban qeerroo keenyaa fi saba keenya mari'achiisuu qabna nuti akka dubartoota tokkootti akka haadha tokkootti yookiin immoo akka nama waa'ee kanaa beekuutti gorsa akkamii qabaanna qeerroo keenyaa fi saba keenya achi jiru akka dhaqanii waan kanaan hin miidhamnetti. Ani akka intala Oromoo takkatti akka obboleettii yookaan akka haadhaatti qeerroof dhaamsiniin ani qabu akkasuma akka intala Oromootti dhaamsiniin ani hawwattii abbootii Oromoo biyya keessa jiraniif qabu dhugaadha. Yoo falmaa bilisummaaf deemtu gatii guddaa gaafata. Lubbuun namaas darbuun jira. Qabeenyiinis dhabamuun jira. Garuu haga danda'ametti ijoollee keenya qeerroon gurra isaanii bananii karaa uummata kanaas warra galaagala deemtu ani akka malaalutti galaagala deemtu jechuuti wayyaaneen jechuudha. Waraanni isaanii yoo argitan miidiyaa irratti qawween isaanii oguyyuu qophootee deemti. Kanaafuu obsaa fi yeroo hunda tasgabbii qabaatanii wal mari'ataa karaarratti osoo yazaamalee hin dhaabbanne manguddoo of biratti qabataa keessattuu qeerroon of eeggataa akka hin miidhamnetti yoo kan warra qawweetiin wal afaan dhufanii irraa dhaabbataa akkasitti mirga ofii falmatuu ni danda'ama. Yoo ammoo waan tokko kan nuti hubatu qabnu uummanni kun dugugaa shanyii yogguu jenne waan tokko kaayyoo qabaatanii jiran waggaa 27 darbe irraa ilaa aga fuula duraa aga biyya sana irraa buqqaanitti. Wanni isaan karoorfatanii jiran saba Oromoo akka danda'anitti lafa sana irraa xaraguudha. Keessattuu namoota xixiqqaa jechuudha. Kanaafuu mana barumsaa keessaas mana barumsaa isaanii yoo akka cufatu isaanii yeroon cufatanii yoo ba'anis namni wal eeggataa bahee kan manaa bahus nama biraa bahee itti dhaammatee kan yoo alatti gabbee yoo tures namni deemee barbaade akkasitti of eeggataa mirga fi falmatuunis barbaachisaa waan ta'eef suutatti keessattuu poolisii Oromiyaa hedduu isaanii wajjin dalaguu qaba uummata keenyaa wajjin qeerroos eeguu kan qabu isaanii namni tokko kan ilmaan tokko kan ibidda harkaan qabne mootummaa ibidda gurguddaa harkaan qabu wajjin falmuu danda'u kana manguddoon biyyaatiis beekanii qeerroo halkaniif guyyaa gorsaa deemuun hedduu barbaachisa. Because lubbuun guyyaa takka dabarte lamada waan as hin deebineef jechuudha. Ani dhaamsiti kana. Ayyee adde Dahabe maqaa gabataa miidiyaatiin hedduu si galateeffadha. Sagantaa kana fakkaatuun amma walitti deebinutti nagaan nuti siin jedha. Daawwattootiif dhaggeeffattooti gabataa miidiyaa yeroo yerootti akka nu hordoftan isin gaafachaa nagaan turaa siin jenna. Sagantaa keenyaarraa asumarratti raawwanna. Galatoomi addeessu. Thank you.